bureaucratization of the state. Of course, waggoota 35 dabre kana wanni Oromoon build tokko jiraate statehood build godhaa dhufne. Bureaucracy keessa seenaa dhufne, security keessa seenaa dhufne. Hoggaa seennu immoo eenyummaa qabanneet kan seenaa jiru jechuudha. Kanaaf jarhaantu dhufa maaltu dhufa kaja'u hundatti mul'atu dhufuus hin danda'u, dhufuus turuu hin danda'u. Kanaaf lammaffaa orma kaan wajjin maa haasooyitannee haasooyina kana. Biyya warra waliin qabnu dhiisii warra ollaa wajjin isa haasa'uu qabna. Maaliif mata guddaadha. Yaadattanii dur tokko waan jechuu ture zaman wayyaaniitis zaman jijjiiramaatis. Oromiyaan tasgabbaa'uu baannaan abaddan ollaan tun tasgabbooyitu. Warra Eertiraa kanaan yeroo san amma durseetiin waliin haasaa ture warra Eertiraa kana osoo jijjiiramni hin dhufin. Jijjiirama san keessatti akkan gufachiifne maaliif jijjiirama san keessa stakeholder akka ta'aniif jechuudha. Maal wanni jechaan yeroo san Oromiyaan tasgabbaa'uu baannaan isinis nagaa hin argattanii jechuun ture. Was I wrong? Oromiyaa jeequmsi dura ka'ee gale Oromiyaatti. Abiyyiinis walii jechuun ture maali? Oromiyaa tasgabbeessitee uummata kana xaarii waggaa 50 kana xiqqoo irraa gadi qabuu baannaan abadan sireen ta'e tasgabbaa'uu siree kanarra tottolfattee taa'uu hin dandeessu jechuun ture jechuudha. It didn't happen. Kanaaf nuti wanni godhuu qabnu maali? Eertiraan jeeqamaa nuti nagaa argachuu hin dandeenyu. Suudaan jeeqamaa nagaa argachuu hin dandeenyu. Balaan Suudaan bara amma uummata keenya Wallaggaatti dhiibee dhufu jira. So hawaasa naannoo keenya jiru wajjin ni haasofna. Kan hoggaa haasofnu immoo iftaanee taasofna. Maxxantuu taaneeti miti. Dhagaa Oromoon arbi illeetti irratti maxxanu. Maxxanuus illeettis irratti macalaaseeti ifiifis caccaba. Arbi garuu sodaatee hollatee namarraan dheessu. Kanaaf waan goonu sirri beekna hubannoodhaan deemuun itti jirra gaafiin itti aantoota Tamurti guutate. Tamurti guutoo Gaafii dinagdee dhimma dinagdee see my point reefu wanni jechuun ture maali waggoota dabre kan amma qabsoo Oromoo transform godhu jira. Beeki gaafa qabsoo qeerrootis Oromiyaa shalbii firraa Oromoo firstiitti finne. Itoophiyaa irraa fotoqnatti irraa gara Itoophiyaan teenyaatti jira jechuudha. 4 kiiloon siituu malee caaluun jee goola ba'e jechuudha. Amma immoo maal goone liberation movement irraa liberation ideology irraa maaliif san mostly complete waan gooneef gara economic centered equity centered politics itti ceesuu jira jechuudha. Gaafiin amma gammachiisu guutoo kaasee I love it. Now qabsoon Oromoodhaa properly frame ta'aa deemaa jira jechuudha. Gaafiileen amma waggoota lamaan dabran kana ka'an kan amma murtii guutoo kaasee wal qabata. Mirga qabeenya ifiit irratti akka dhuunfaattis akka uummataattis abbaa ta'uudha. Maal gaafiin kaasu jiru gaafiin karaa Awaash kun amma gaafii gurguddoo lama of keessaa qaba. Tokko gaafii dinagdeedhaati. Dinagdeen Harargee guddaan Jimaadha. Jimaan kun nagaan dhufee Adaamaa Finfinneetti gurguramuu danda'uudha qaba. Gurguramuu baannaan qonnaan bulaanis daldalaanis dhabuu jira. Gaafii lammataatti jira kan wajjin wal qabatee jiru. Gaafii nageenyaati. Gaafii nageenya lubbuun jiraachuu dalagachuu namoota dhuunfaati jechuudha. Shooferri dalagatee meeshaa gurguratee fe'atee geeffatee ilmaan isaa nyaachifachuu danda'uudha qabaa jechuudha. Gaafiin Oromoon amma irra jiru gaafii akkanaati jechuudha. Gaafii amma Harargee kan of dalaallee tiyoorii irraa hoggaan isinii ba'e sagantaa bal'oon ni jira maaliif akkaan dhiise isinitti hima maaliif akkaan tursiise. Gaafii kenna galatooma ulfaadhaa warroonni gaafii qabdan karaa keessaan qunnamuu inbox gochuu dandeettu. Warri kuu jala kanaan immootu oseenee afaan kiyyaan gaafa dhayyettellee manaajaroonni mana kanaa waan arguu baadhallee isin galchanii anillee isin galchuu yaala. Namatu gaafii keessan gaafiin tokko warra biyya bulchuurraa gaafiin tokko warra sheekota irraa naabarraa amma ka warra biyya bulchuu sanii Joowar ummataa fi biyyaaf yaadee miti nutti hinaafaa nu jibbaa wal dhabdee dhuunfaa isaa qabamoo biyyuma fummat isaatiif yaadee tokko kan asli kan warra biyya bulchuu nagaafate kana warra deebii kannaa warra
Ma gammachiis warra gammachiis ofuun naa barreesse hiriyyaadha. Ani gaazexeessaadha warra gammachiis ofuun na gaafa nutti hinaafaa jedha. Toora gammachiisti dhufna. Toora isuusuu kana deemnee finna. Toora isuusuu hodha finne. Jimarratti waa lama deemu jira. Kaawwana jedhu walirra deemta kaawwana ishee karamni ishee kana gaafate si hima malee. Akka hin daganne boodara na gaafatta asli. Akka hin daganne. Asli Tamurti guutuu deebinu maaliif gaafii yeroo hedduu dhuftu laal. Jimarra tokko baay'ee jira. Qabsoo cimaa gooneeti awwadaa baddee isaa deemnee jimaa matarra kaayanneeti jimaa halaal goone. Akka foon harreeti turte jimaan biisan keessatti. Foon harreeti beekani waraabessi bushaa oduu mijoo nyaatee fita. Itoophiyaan doolaara jimaa irraa dhufu haram jecha galiin sun jimaa kaje'uun hin galmaa'u ture. Others kaje'uun galmaa'u ture. No jimaa jaa barreessaa kaje'u. Jimaan qabeenyaa. Maallaqa irraa nyaachaa doolaara bunatti aansee maallaqa guddaa akka fidu jimaa ta'e osoo jiru harameessuu hin dandeessanii irra qabsoo jechuudha. Kanaan wal qabatee hojiilee hojjetaman baay'ee jira. Mootummaanis waan jijjiiranii qaba. Fakkeenyaaf jimaa kilaasifaayi godhee jira. Garuu hin deemne. Keeniyaan fakkeenyaaf jimaa hanga keenyaan qabdu. Garuu Department of Agriculture jalatti diviizhinii jimaati jira. Jimaan loobii mataasaa qaba kuma marti guutu. Loobii mataasaa kaarteelaa qaba. Dorgommii guddaadha godha warra Itoophiyaa wajjin Somaaliyaa irra gurgurachuudhaaf. Isaan nu mo'atan jimaa xiqqaa qabaatanii. Jimaa hanga keenyaa hin filatamne ta'e osoo qabu nu mo'atan. Maaliif? Deeggarsa mootummaa beekamtii qofa osoo hin ta'in ni deeggara. Keeniyaatti amma warra jimaa qabuu fi warra jimaa qama'uu miti barka jimaa falmu. Hawaasni kunuu maaliif biyyaaf maallaqa waan fiduu jechuudha. So at policy level Itoophiyaa irratti wanni jimaan qaqaanyaan kun jira. Lammaffaa waan dhoo isaan ooban jira. Gowwummaa qabdi ijoolleen tun. Waan adda addaati wal fidaniiti jimaa kana ni balleessine jedhanii yaadan. Boo nuti chaayinaanuu jimaa qamoo akka nu barattu barbaanna. Chaayinaanuu. Leegaal akka ta'u barbaanna westi keessattis. Qabeenya keenya. Jimaan guddannee bar jimaa gurgureen guddate warra keenya. Inumaa gatii xiqqoo iyyaa'ee dhufee jira. So namni keenya gurmaa'ee loobii cimaa ijaarrachuudha qaba. Murtii guutuu fi warri kun warra asirratti hojjettan gurmuu dhimma jimaa irratti sooshaal miidiyaanis dubbatu mootummaas loobii godhu biyya keessa biyya alaatiitti kan dalagu jaaruu barbaachisa jechuudha. Kanaaf maal oofan amma waa lamaa miidhuu jiran. Tokko wanni maal jenni oroo fira jiran kun saamicha. Awwadaa ka godhe jimaadha. Awwadaa himamaa oonte.